kufu e jalatan tu taf kabajam tu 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 channeli koti naga kisani faya kisani naga koti kalau iyo hundum tiki senu baga naga tatan baga somak abah fasi gatin isiningai amantoni urduftoni amanta ortodoksi bertatan jecul amalfi somin kun toko farati sini lala tawan taif naga kisani faya kisani naga koti baga naga tatani ayani mal fakata biya laji kan jirtan biya ke sa kan jirtan akan fayya jirtu miti naga ke sa miti an naga ko ti galata waqayyo sin le undum ti ke sa no kan naga nafta tan abdin qaba akam jirtan naga ke sa miti fayya ke sa ni ayyan akam in de bar sa jirtan jo le biya raba jirtan nan be ka mana madami ke sa takam in ayyan de bar so ka dande san jichu da garu ta'us gammaddani gammachuudhaan akka dabarsitan abdiin qaba jechuudha akkam jirtu fayyaa keessaa miti bishaan deemetan laalee dhufe bishaan baddee jirti gandalaan bishooftu jechuudha naannoo keenya bishaan hin jiru akka fayyaa keessaa miti nagaa kooti baga nagaan siniin deesinii jechuudha video kana hojjechaa jira jechuudha sababni isaatis yaa'u waggaarraan illee biyyaara waan ture garuu amma ji'a lama guutee hin jira ayyaana hedduu dabarsee hin jira ximqata dabarsee hin jira gannaa dabarsee hin jira amma ammoo faasigaa soomii qabaatan jira baay'ee tokko nan gammada jechuudha dhugaa isiniin jedha qabeenya guddaa qabaadhe osoo hin ta'in jechuudha biyya keessa teessanii hafuura qulqulluu qilleensa qulqulluu yoo fudhattan nageenya jechuudha qabeenyaan eenyurree hin caaru eenyurree gadis miti garuu of jiraachisuudhaaf dhugaa isiniin jedha ofirra hafee namaaf ta'u baadhus garuu namni tokko biyya keessattis hojjete biyya arabaattis hojjete jireenyuma gaarii jireenyuma fooyya'aa jiraanna jennee biyya ormaa deemna malee nama ol taana jenneeti miti hin beektan ijoollee hedduun biyyuma keessatti hojjetaniitu jechuudha kan mana ijaaran jiranii kan konkolaataa adda adda bitan jiranii qabeenya isaanii horatanii jiru jechuudha biyya keessatti jechuudha. Biyya arabaa qofa warra deemee miti kan jijjiiramu argisiisu biyya keessatti shamarran hojjetanii ni jijjiiramu jechuudha na maalidha wanti nani jechuu barbaadu yeroon hin deema yeroon keenya akkuma deemuu keessattuu nuti immoo warra shamarranii jechuudha yeroo keenyatti fayyadamuu beekuu qabna dhugaa isiniin jedha keessattuu jechuudha umurii ilaalchisee namni tokko kan uffachuu qabu kan hojjechuu qabu kan jireenya gaarii horachuu qabu yookiin qabeenya horachuu kan qabu daa'ima dhalfachuu kan qabu jireenya bareedaa walumaa galatti jireenya bareedaa kan itti jiraachuu eegalu umurii dargaggummaa isaatitti jechuudha umurii dargaggummaa keessanii keessattuu ijoollee shamarranii hundumti keessan gurraa akkanaaf kennitan hin barbaada sababni ani ittiin dhufe baga isiniin ga'ee ta'ullee wanti ani odeessuu barbaadu garuu waa'ee shamarran biyya arabaati jechuudha dhugaa isiniin jedhaan guyyaan takka gatii qabdi kan isin biyya ormaa keessatti dabarsitan jechuudha kanaafu itti yaaduu qabdan yoom akka jireenya mataa keessanii jalqabdan ati maal hojjettee maal jijjiiramtee nutti argisiiste erga biyya keessa galtee naan jechuu dandeessan akkas ani jijjiiramaaf miti dhugaa isiniin jedhaan jijjiiramaa miti ani gammadee tan jiraachaa jiraam sa'aatii kanatti jechuudha maaliif sababbiin biyya keessa jiru qofaadhaaf jechuudha sababni isaatis qilleensa qulqulluu fudhattanii namoota biyya keessanii wajjiniin wal argitanii jireenya nagaa yoo jiraatan kun baay'ee jijjiirama guddaadha inni lammataa immoo baay'een keessan abbaa manaa keessan gattanii deemtanii ijoollee keessan gattanii deemtanii keessattuu jechuudha kunillee dogongora guddaadha mana keessatti jechuudha abbaan manaa kee maal hojjeta kanaati daa'ima keetiif mana kee gatteetoo biyya ormaa deemtee gubachaa jirtuuf guyyaa guyyaa eenyu waliin akka inni ooluu hin beektaa halkan eenyu waliin akka buluu hin beektaa dhugaa isiniin jedhaan rabbiif wanta baay'een argaa jira jechuudha ijoollee shamarranii warri dhiiraa asitti gattaniitoo deemtan tokkoon keessanii isin nama arrabsistu nama gaddeemtuudha tokkoon keessan hunda keessanii miti eenyu akka as keessatti argamtan of beekaa dhiiraaf konkolaataa bituudhaaf cidha diggifattanii cidha keessan raawwatanii yeroo mushurrummaa keessanillee jechuudha osoo itti fayyadamin dhiira isin fuudhesaniif
tokkofa nama kamiyyuu taanaan jechuudha. Umurii isaatiin ala namatti heerumuun dogongora guddaa akka ta'e akka beektan hin barbaada. Namni kamiyyuu dhiirri tokko yoo siin caalu ta'e daa'ima hormaa guddistaa heerumte ta'e tokkotti ganaadha bara dhiirri tokko dhiirri tokko jechuudha. Dubartiin waggaa 20 fi dhiirri dubartiin waggaa 15 fi dhiirri waggaa 25 qixa yaadaa jedha saayinsiin. Qixa yaada gaayis. Qixa yaada. Dubartiin waggaa 15 dhiirri waggaa 25 qixa yoo yaade. Argitanii waggaa 5 ol duubatti yaada. Akka daa'imaa san hin guddanne jechuudha ammayyuu kana. Kanaafuu yeroo kan isin wajjin wal fuudhuu qabdan daa'ima umurii keessan beekaa, umurii keessanitti fayyadamaa, umurii keessan biyya Arabaatitti fixxanii kaatanii dhuftanii asitti daa'ima xiqqishuu asitti heerumtanii kaatanii isa qallabaa jiraattu bara kee guutuu coggarran keessi luqqa'aa, hin buqqa'aataa, hin duuta gubattee too'i. Ati isa amantee dhiistee deemte inni shamarree meeqa wajjin akka inni jiraachaa jiru hin beektaati. Ati garuu jijjiirama isaatiif deemte. Mana odoo baay'een keessa mana ijaartanii mana odoo qabdanu qabeenya gahaa osoo qabdanu kan deemtantu jira. Dhugaas siniin jedha. Dhiirri sinitti heerumtan garuu intala kasakkasa biyya keessatti. Gaafa ati immoo dhuftee waa tokko qarshii tokko kennitee fi jijjiirama tokko argisiise zoor jedhee tuus ilaalu isa immoo kan walumaan ilaalu ta'a jechuudha. Zoor jedhee siniin ilaalu. Dhugaas siniin jedha. Osoo harmeeteetiif deemte si wayya. Osoo jireenya mataa keessattiif deemte si wayya ture. Dhiira jijjiiruudhaaf jettee hin deemta biyya Arabaa. Maali qarshiidhaan bitattee heerumtamoo maal si fayyada? Uumaa faayidaan qabu gaayis dhugaas hin jedha Rabbi. Faayidaa tokkooyyuu hin qabu. Faayidaa tokkooyyuu hin qabu. Dhiirri qarshiidhaaf sitti dhiyaate, dhiirri qarshiidhaaf si fuudhe gaafa qarshii keessi harkaa fixeellim jedhee bada. Yoomiyyuu sin argu. Yookaan immoo ofii keetiif nuffitee akka ati deemtu si godha. Ofii keetiif dhiistee akka ati deemtu maal ibseeta? Inni hin deemaa shamarree biraa waliin argaa shamarree biraatiif walii bilbilaa hiriyaasaa wajjiniin ooluu barbaada jirti. Akkamitti baay'een keessan jechuudha daa'ima xiqqootti heerumtan umurii keessan hin beektu sammuu keessan keessatti. Namni umurii isaa lakkoofsan illee beekuu baatu yaadaan beekuu danda'a. Isin galee miti umurii keessan hin beektan yoo ta'e jechuudha isin yaadachiisuu hin barbaada. Ani waggaan manaa ta'a jettanii beekuu macheessi wallaaltan miti re. Akkamitti daa'ima xiqqootti heerumtan shamarran biyya Arabaa akkamitti sammuu keessa isin yaadde. Akkamitti biyya ormaa teessanii ta'u daa'ima xiqqoo feesbuukiidhaan argitanii janajjantan dhugaa siniin jedhaan Rabbi. Kisaaraa guddaa gadi bu'uunsa guddaa badii guddaa irra jirtan. Warri kana nama tokko lama ilaallata akka isin irraa bartan akka isin jijjiiramtan abdiin qaba. Gara mataa keessaniitu maal nu hojjechaa jira? Eenyu waliinan wal quunnamtii godhaa jira? Eenyu waliinan haasa'aa jira? Eenyu waliinan feesbuukiidhaan wal tajaajilaa jira jettanii akka yaaddan? Isa lammaffaa immoo biyya ormaa keessa agamin tura. Agamitti mana yoon ijaare manni kiyya umurii dhaana lamaan na fayyadeedhaati akka yaaddan hin barbaada. Manni isin ijaartan jijjiiramni isin fiddan gaafa malkiin kee bade, gaafa bifni kee bade, gaafaati rifeensi kee dhumaa deemu, gaafa fuulli kee gurraacha'aa deemu, fuulli kee akkasitti walitti butamaa deemu irri tokko akka garagaleessi hin laalle beekne. Sababni isaatis baay'eetu jira namni addunyaan guutuu. Kanaaf ofii isaatiif filata. Innaa hundumti keessan eenyu maaliif qarshii eenyudhaaf an ergaa jira? Maaliif an biyya ormaa keessa waggaa 7-8 jijjiiramni nan fide maalinni? Maaliif an hin galu ka'e eenyudhaaf inas ta'aa jira akka jettaniitu yaaddan hin barbaada. Yeroo baay'een of gaafadhee beeka biyya Arabaa gaafan jiruan. Yeroo baay'een of gaggaafadhee beeka maaliin gochaa jira? Maaliif anas ta'a eenyudhaaf maatii kiyyaaf moo ofii kiyyaaf eenyuuf fayyadaa jira? Asitti gubachuu kootiin of fayyadaa miti tokkoffaan jechuudha. Namni tokko mataasaa yoo fayyade maatii isaatiif yookiin nama isaa yaaduu danda'uuf saniif fayyada jechuudha. Ofii keetiif iddoon kennitu ofii keetiif of fayyadu taanaan namuu fayyaduu ni dandeessu. Dhugaas siniin jedha. Akka kana hundumaa yaadannan barbaada. Isiniin loluu barbaada miti hundumti keessa sammuu bal'istanii akka yaadan hin barbaada. Daa'ima isiniin maxxanne wajjin dhiira isiniin maxxanne wajjin bineensinni akkasiin gootan hin barbaadu. Maaliif isintu miidhama waan ta'eef jechuudha. Kan bareedus namni umurii isaa wajjin nama wal qixa ta'e wajjin walitti dhufeenya hoo qabaateedha. Hayyaana gaarii siniin jedha. Hundumti keessanuu gara biyyatti galu akka yaaddan hin barbaada. Turtii galii naaf ta'a. Hayyaana gaarii akka dabarsitan abdiin qaba. Bakka jirtan hundumatti jechuudha.
warri qaama maatii keessa hin arginu immoo bilbiltanii baqatti isin ga'e jechuudha. Ayyaana kana dabarsaa isin jedha yookiin immoo soomii qabaa kana, sooma qabaa kana dabarsaa. Galatoomaa oolmaa gaarii. Chaao.